Salawaatullaahi wa salaamullaahi alaa nabiyyika khayri khalqillaahi. Salawaatullaahi wa salaamullaahi alaa nabiyyika khayri khalqillaahi. Salawaatullaahi wa salaamullaahi alaa nabiyyika. Waalaikum salaam, dhugaaf jiraadhu. Ati bakka Amriyaa Yusuf bakka. Waalaikum salaam wa barakaatu. Waay, dhugaaf jiraadhu, bara ati tokkoffaadhaan baatu jirta argisee hunda. Waay waay, ati wallee hogguun ani ol utaalu wanti akka uummataa dura daftee si dhuftiinsa, maashaallah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Dhiyaadhaa, dhufe dhufe. Ayyee, dhufeetiin jiraa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Naaf yaadi, siif yaadeetiin ol bee. Ayyee, hiriyoota keessan invite godhaa. Arraan tanaa arra inshaallah reemuun tanaa kisraa laallee, amma dummaa laallaa, eegas booda sadeen walitti deebisneeti irra. Nagee wallahi, Amriyaa nagee wallahi jee baay'ee guyyata. Waalaikum salaam, dhiyaadha. Arra dubbachiiftu gabaabduu fitu qabna inshaallah. Eegas booda fataa, kisraa, dummaas bika takkatti sagalee teessanii dhageeffadha. Arra hiriyoota keessan invite godhaa. Arra ani waa xiqqoo dubbadheetiin irra guddaa isiniitu sagalee teessanii dhageeffadha. Imoodhaan bilbiltan bilbiluu yaanne fataa, kisraa, dummaa sadeenuun ilaalla inshaallah. Ayyee, hiriyoota keessan invite godhaa. Hiriyoota keessanii daqiiqaa 13 qabna eegaluudhaaf. Daqiiqaa 13 qabna eegaluudhaaf jechuun darsiin sagantaan darsii teenyaa gahuudhaaf daqiiqaa 13 qabna. Mee arraan tana nama meeqa akka geessaniin isin laala. Daqiiqaa 13 kana keessatti isin hundaa'u rabbii, maashaallah. Simaafaan Ahmad. Simaafaan. Waalaikum ahleen keef. Daqiiqaa 15 qabdanii, daqiiqaa 15n kanatti nama 250 yoo godhattan badhaasa biraa qabdan. Khaliifaa Shaadalii. Waalaikum salaam, ahleen keef, dhiyaadhaa. Nama 250 yoo godhatan badhaasa addaa qabdan isin hundinuu. Waan addaa takkaan isin barsiisa. Waan addaa takkaan isin barsiisa. Yoo nama daqiiqaa 13 kana keessatti nama 250 guuttattan. Kamaaru barreeffamaan humaan kaa'ee humaa rakkoon qabu, viidiyoo ilaaltaa hanqa dandeessuu irraa shaakalta gizee imoo bilbiltan san. Waliigallee daqiiqaa 13 kana keessatti nama 250 yoo godhattan waan addaa takkaan isin barsiisa. Waan ilaan qaamaan beekne addaa takkaan isin barsiisa. Yoo daqiiqaa 13 keessatti nama 249 gootan wanni inni isin barsiisan isin irraa hafti. Isin hin dabrin. Lakkoofsa kiyyaa boodaan isinii baasa. Akka bilbiltanii nan jeeneef. Hogguun darsii fixee daqiiqaa dheertuun isinii kanna. Har'a goolabuuf yaanaa, fataa, kisraa, dummaa. Kanaafuu nama 25 qofa jirtan. Duwwaa takka 10n baay'isuu qabdan beeytanii. Waan addaa takka barachuu feetan nama 250 goradatanii ta'e daqiiqaa 13 keessatti jechuudha. Waalaikum salaam. Jamiilaa Baahir. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Seenaa namni gaduma isin duraa deebi'u jira. Invite share is godhadhaatii eega share gootan booda hiriyoota keessan namni yoo xiqqaatee 2000 ol qaba jeetti yaada hiriyoota. Kanaafuu hiriyoota keessan invite godhaa. Shareiin takkuma qofa gootanumaa rakkoon qabu. Shareiin takkuma qofa gootan. Garuu hiriyoota keessan invite yookaan itti afeertan, hogguu itti afeertan namni isiniif dabalamaa deema. Isinumaa fi maaltu naan ka'e? Nama 24 jira. 24 kanatti siyoon itti tuqee homaa rakkoon qabu. Ammoo badhaasa waan haariyaa takka barachuun feetani, waan hin beekne barachuun feetani, yoo feetan godaddaa. Yoo daqiiqaa 13 qofa qabdanii, daqiiqaa 13n dhumtee, akka lakkoofsa biyya teenyaa maal, daqiiqaa 9 qofa qabdan. Waay waay waay, carraa teessan. Carraa teessan, waniniin silaa isin barsiisu isin dabarte. Darsii tanaami waan biraatiin jee, waan addaa takkaan isin barsiisan jee. Yoo nama 250 seentan, yoo hin seenne ammoo darsuma teenya oowwisna. Darsuma teenya oowwisna. Arraan tana waa'ee dubbachiiftuu Arabaa gabaabduu lama laallee taree futi wajjiin fixannee keessaa ba'uu qabna inshaallah. Waliigallee boruu darsii biraati eegalla, mata duree biraa. Daddafnee ofuu qabna, daddafnee. Maaliif? Wanni nama dhibee nama tursiisu makaarijal huruufi akkaataa huruufatti dubbisnuu fi sagalee isaaniitii fi maqaa isaaniiti. Kanaafuu kana waan laaffisatanii jirtanii jecha hanqa isinii hafees kana boodaa keessatti bilcheessichaa deemna. Waalaikum salaam, dhiyaadhaa. Anaan Ahmedii fi namni amma Tamaam Kadir. Baga nagayaan dhuftan. Nama 32. Way badhaasni niin isin badhaasu, wanni niin isin barsiisu isin dabruufi. Ayyee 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 ayyee. Lakkoofsaas boodara niin barreessaa isiniifin kan na, abshir inshaallah. 5 isiniifin hidhaa kamaaru, shanii isinii hafe moo isiniifin hidha? Isiniifin hidhaa? Ayyee, isiniif hidee yoo hidee jettan daqiiqaa 5 isinii hidee, daqiiqaa shaneen isinii hidee umaa, abshir. Isinii hidee daqiiqaa Abdulbaasiit Nuuree numaan jira kunoo. Waalaikum salaam, baga nagayaan dhuftan gaa. Tareefu isin jalaa tartee umaa darsii ammaa tanaa itti xiyyeeffadhaa. Kaan viidiyoo irra deebitanii ilaaltanii kisra kisraa umaa rakkoon qabu, wanni nama dhibuu miti. Qubee Arabaa 28 laallee jirraa, dubbachiiftuu afaan Oromoo kisraa jalaan godhe i i i itti daanaa deemnaa. Baa oguu jennee kisraa yoo qabaatte b jennaan, yoo taan kisraa qabaatte t jennaani, tich hin jenne akkas jennaani umaa rakkoon qabu, waan nama rakkoo miti. Kanaafuu maal jettee Makiddaa? Makiddaa maal jettee adde? Barattuu tiyya maal jettee, maal nun dabarsinaa jettee? Maaliin irra deebi'a? Tareefu moo? Kisraa moo? Umaa warri isin dabartees booda sadeenuu bikka takkatti wali qabee akka kitaaba alifaarra jirutti isiniin dubbisaa. Abshir, ani ammoo namarraa ajaan qabu bar. Namarraa ajaan qabu. Ciccitu jira ammaas. Kana enee nanyina xafaw jeen. Tolee jira. Tolee jira. Tolee jira. Tolee jira. Maashaallah. Ayyee, tolee jira. Ni hin tolle. Akkana. Ana bira tolee jira eegaluufi. Ansa uummata irratti eeggadhaa eegalaa. Haqaan gabbaramaa ciccitu jira. Ana bira tolee jira gaa. Niin eegalaa, daqiiqaa 4 qabdan, sa'aan darsiin itti eegaltu beekamtuu jechuudha. Akka lakkoofsa biyya teenyaa daqiiqaa 30 irraa hojii eegalla. Kanaafuu daqiiqaa 4 qabdanii hanqasuu anis waan hin godhuun godha. Egaa waan hin godhu godhe booda darsii eegalla. Lakkoofsa bilbilaatti isiniif hin barreessaa. Zaaree. Arraan tana maashaallah tolee jira. Akkana gaa'oo Rahiinaa Muhammad hin ciccitu gisee jettan qalbiin na deebiti beetee yoo ciccite reefu ciccituu mala sirreesseetiin jira. Alhamdulillah, rabbi haa tolchu, du'aa isti godhaaga. Yaa tokkicha tolchi, yaa rabbi tolchi barattoota kiyya kana, qalbii na duraan cabsin. Dhuguu qalbiin isin cabxe anis bar. Waalaikum salaam. Fataa laallee, kisraa laallee, dummaa fi sadeen walitti deebisnee laaluu deemna ammaan tana. Har'aan tana finnee keessaa ba'uu qabnaan jee, darsii huruufaa har'aan tana finnee keessaa ba'uu qabnaan jee. Kanaafuu abshir, hanqafinnuu keessaa gadi nu taanu waliigallee darsii boruu. Ayyee, abshiraa, ummaa takka galaawwaa takka isiniifin jira. Eegaluuf daqiiqaa 2 qabnaa, eegaluuf daqiiqaa 2 qabnaa. Anis akka isin waa gootanitti waa godhu jira. Aya, eegaluuf daqiiqaa 2 qabnaa, daqiiqaa 2 qabnaa. Daqiiqaa moofichaadha. Daqiiqaa takka finne, daqiiqaa takka qofaan nu hafe. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan islaamaa kabajamuu, darsii huruufaa kutaa 27ffaa tan dubbachiiftuu arabaa. Egaa sa'aa namuu sa'aa isaa eeggateetii dhufu jira. Kanaafuu daqiiqaan qaaftee ni fi nu duratti dabarte, uuy warra baabaa na dura dabarsite, hanqabiin na dabre akkan jenne ilmaan kiyya. Kanaafuu inshaallah wanni inni reemuun tani jalqaba seeneefu akka namuu ammaa sisoinee na soqanii akkana hin dhabne, akkana barbaadanii hin dhabne jechuudha. Na soqanii lafarraa na fixani booda. Boo na soqanii dachii irraa yoo na dhabamsiisanii beekaa. Hin jalqabne, ammaan jalqabuu deema. Ammaan jalqabuu deema inshaallah, daqiiqaan geessee jirti. Qawqaw. Bismillaahi rahmaan rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa kan dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaan, warreen darsii harfii fi quraanaa tan peejii gaaddisa islaamaa feesbuuka irratti TV gaaddisa islaamaatiin gara keessan isinii dabartu tan har'aa qophii 27ffaa baabaan qabatee dhiyaatee jira. Baabaan qabatee dhiyaatee jira. Inshaallah isinis darsii har'aan tanaa dubbachiiftuu harfi ilaallee jira, qooda lama fixuuf deemna har'a. Qooda duraa, qoodni tokkoffaa, darsiin qooda takkaffaa mata qubee huruufa maqaa isaaniitii fi sagalee isaanii ilaalle. Qoodni lammaffaa dubbachiiftuudha. Dubbachiiftuu, waa'ee dubbachiiftuuti qoodni lammaffaa. Qooduma lammaffaa kana keessa dubbachiiftuun gabaabduu fi dheertuu jira. Dubbachiiftuun akkuma dubbachiiftuun hundinuu gabaabduu fi dheertuu qabdutti, dubbachiiftuun qubee arabaatis gabaabduu fi dheertuu qabdi. Kanaafuu dubbachiiftuu qubee arabaa gabaabduu laallee irra gabaabduu dhaabbataa jechuudha. Qubee arabaa dubbachiiftuun gabaabduun sadii jennee, if dandeessu, gabaabduu if dandeessu sadii jennee, sadeen fataa, kisraa fi dummaa bakka bu'aa isaanii ilaallee jirra. Sagalee isaanii fataan dubbachiiftuu qubee afaan Oromoo A jennee, kisraan dubbachiiftuu qubee afaan Oromoo I jennee, dummaan ammoo dubbachiiftuu qubee afaan Oromoo U jenne. Kanaafuu ammaan tana dubbachiiftuu reefuun tana darsii 26ffaa keessa ilaallee jira kisraa. Amma darsii ammaa tanaa keessatti dubbachiiftuu dummaan laalla. Eegas booda. Kana daddafnee ilaallee waan nama dhibuu miti. Daddafnee ilaallee fataa, kisraa fi dummaas bakka takkatti akka kitaaba aliifaarra jiru sanitti dubbisnee isiniif jee, eegas booda imoodhaan bilbiltanii sagalee teessanii dhageeffachuu fedha. Sadeenuu sagalee teessanii dhageeffachuu fedha. Egaa warri reefuun tana kisraan isin dabartees ta'ammaatti gilgaalli waan jiru jecha umaa rakkoon qabu, baga nagaan dhuftan warri haareenii amma dhuftan. Egaa amma kallattiidhaan namni gaaffii qabda yoo jiraatte gara xumuraati. Gaaffii namni qabda yoo jiraatte gara xumuraatti itti deemina gaaffii. Gara xumuraattiin gaaffii teessan isinirraa qeebala. Kanaafuu amma kallattiidhaan gara darsii teenyaatii achi ceena. Achi ceena. Ayyee. Maashaallah. Egaa dubbachiiftuun qubee arabaa tan sadaffaa dummaa ta jennuuni. Amma harfi dubbachiiftuu qubee arabaa dummaa laalla. Dummaan sagalee qubee afaan Oromoo dubbachiiftuu uunuu kan nuti jenne. Egaa aliif yoo jogguu dubbisnu daddafeetiin saffisaan oofaa naa hojii jechaa deemtan. Arraan tana waan sagalee teessan dhageeffachuu deemu jecha. Kanaafuu sa'a takka qabna. Sa'a takkitti tana keessatti daddafnee yoo xiqqaatee daqiiqaa 30 keessatti hangama kiyyaan fixachuun qabaa, eegas booda gama keessanii hafa. Ayyee, alif dummaa u, alif dummaa u, alif dummaa u, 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 baadummaa bu. Egaa baadummaa bu, baan qubeen arabaa baan ta lakkoofsa lammaffaarra jirtu tana dummaan tana baa dummaa gu jenne. Baan tun qubee afaan Oromoo dubbifamaa baa bakka buuti. Dummaan tun uu tana bakka buuti. Tanaafuu baa dummaa buu ogu jennu sagalee tanaan dubbisuu qabna. Baa dummaa buu, baa dummaa buu, baa dummaa buu. Tatti aantu taa dummaattuu, taa dummaattuu. Egaa dhagee jirtanii uu fi wanni isin dhibu hin jiru, amma isiniif irra bahutti hin jiru. Akka dur kitaaba gubaran alifataa alifataa baafataabba taafataabba taafataata taafataata akkasii miti. Ulaagaa seera barreeffamaa isinii himeetiin isin yaadachiisumaaf hin jiru jira malee akkanattuu hogguun kaa'ee dubbisuu qabdan. Wilii takkanaa gudufte ani isiniif hin jiru. Fataa fi kisraa fi dummaa yoo dubbifamaa qubee afaan arabaatii wajjin dhufe wilii akkaan amma jiru kanatti hin jiru. Wilii wanni tun maali ja'a jeetiin isin jechisiisa. Arra booda amma immoo seerri isaa akkana jeegaan kaayee booda qubee afaan oromootiinis akkatti dubbifamu namoonni hundi ni beeka. Kanaafuu eegaa bara akka duritti qaraansanii miti, wanni inni didu jiru seera baratee namuu akkasitti ifii teessaniif akka jettaniin barbaade. Amma achi arraa achi fataa, kisraa fi dummaa yoo dhufte, yoo bikka san nasiibatti itti deebine, bikka barreeffama keessa wilii dhufuun sii beekamaadha. Tanaafuu ani akkana gabaabduudha akkana jettiin jiru isinirraa hin dhageeffadha. Kanaafuu wiliillee waan biraa gun seera barsiise kana booda jabeeffattanii jirtan. Maashaallah, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi baga isinii laaffisee, anillee baga na gammachiise. Maaliif yeroo teenya qusachuu nuuf gee, alhamdulillahi rabbil alamin. Tanaafuu wilii yaa ilmaan kiyya, waalaikum salaam, namni amma dhufte seenaa, yaa ilmaan kiyya kabajamoo hedduun isin jaaladhaa, rabbiin isin yaa laaffisu. Wilii qalbiin akkuma amma dura hordofuu jirtanii, akkuma ammaan tana gizeen gaaffii takka takka keessaa isin gaafadhe dhibbarraa dhibba guutuutti naa deebisuu jirtan kanatti, inshaallah wiliillee waan dubba akka hurufa qabattanitti fataa fi kisraa fi dummaa keessaa baanaa, wilii wanni na dhibu hin jiru. Yoo bikka tana dhufne isiniin gaafadhaa, sagaleenis ta'u barreeffamaanis isiniin naa deebisa akka amma dura hurufa naa deebisu jirtanii. Maashaallah, rabbi isin irraa jaalatu, isinillee haa jaalatu. Rabbiin hundumaa laafti tatanaa boodaatis laaftutti isiniif haa galchuu inshaallah. Akka daddafnee egaa yoo isinii galee, rabbiin isinii galchee isinii laaffise, waa hundaa'u daddafnee oofnee daddaffitti yeroo gabaabdutti inshaallah akka quraana fi teessan. Waniin hin yaade maal ni beektanii? Waniin halkanii guyyaa akka manaamaatti hawwiin tiyya maal? Isin hundinuu quraana bikka tana qaraa jeeguun bahe osoo namni isiniif irran bahin tajwiidaan akka rabbi biraa bu'etti hogguu naaf qaraatan. Gammachuu akkaan ta'u bikkaaniif kaa'uun dhabu jiru. If duraan yaadu jira. Yaa Rabbii tokkicha daddafii nu geessi bikka san. Inshaallah. Rabbiin bikka san daddafee nu haa geessu. Qalbii gurra qalbii qaawun hordofaayyee inshaallah. Kanaafuu harfiin itti aantu ammaas taa dummaattuu jennaan. Taa dummaattuu, taa dummaattuu, ayyee, taa dummaattuu, taa dummaattuu, tuu tuu, ayyee. Bira kunnaa jecha isiniis harfiin itti aantu saadha. Saa dummaattuu, saa dummaattuu, saa dummaattuu, saa dummaattuu, saa dummaattuu, saa dummaattuu. Tatti aantu jiim dummaajjuu, jiim dummaajjuu, jiim dummaajjuu, jiim dummaajjuu, juu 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 juu, ayyee, jiim dummaajjuu, juu juu. Haadummaa xuu, haadummaa xuu, haadummaa xuu, haadummaa xuu, haadummaa xuu, haadummaa xuu, haadummaa xuu. Maakuu, haadumaakuu, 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 haadumaakuu. Daaldumaadduu, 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 maashaallah, daaldumaadduu. Ajaa'iba! Ni kutee ni dhaamee dhiifama. Moobaayil tana yaa'ii qabanii jijjiiraa afaan moobaayiliin jijjiiraa. Kun shabaka osoo hin ta'in moobaayilii yaa'ii qaba. Moobaayilii warra jezbaati. Aara qabdiinsaa tabiraan narra bittee jettee aara qabdiinsaa. Moobaayilii warra jezbaati. Saamsangi jaanii ciramtuu takka. Ayyeeniin jijjiira, jijjiiruuf hin deemaa, abshirumaa. Irraa hin jijjiira tana keessaa beetiin kabiraatiin seenaa tuni qaqqabuun sii beekamaadha. Ammallee immoo cinquu teessee akkana hin cinqine. Imoo taan irratti hin godhaa, abshirumaa. Ayyee, niin deebi'a. Reserve-iin kaayadha akkam gaa. Yoo tole tole, yoo toluu baatee, yoo tole tole, yoo toluu baate guddoo jazbaa tanaan itti eegala. Guddoo jazbaa tanaan reserve godheetiin jira beetee. Reserve godheetiin jira, tanaan itti godhaa, akkanumatti haa teessu tun. Yoo dide jechuudha. Yoo ammaa booda qab godhe, emergency jeetumaan takkatti irraa jijjiira. Isinis emergency ka emergency sanii gatu taaltan, hayyee, yoo qabe amma booda. Yoo qabuu baate nasiiba isaati, hayyee. Daalduu maadduu, daalduu maadduu, daalduu maadduu, daalduu maadduu, daalduu maadduu, daalduu maadduu, hayyee. Harfiin itti aantu zaalii. Zaalduu maazuu, zaalduu maazuu, zaalduu maazuu, zaalduu maazuu, zaalduu maazuu, zaalduu maazuu. Raadu maaruu, raadu maaruu, raadu maaruu, raadu maaruu, raadu maaruu. Harfiin tun booda laallaa bikka tana inni furdatti. Raadu maaruu. Zaayidu maazuu, zaayidu maazuu, zaayidu maazuu, zaayidu maazuu, zaayidu maazuu, zaayidu maazuu, zaayidu maazuu. Zaidu Maazuu, Zaidu Maazuu, Siindu Maasuu, Siindu Maasuu, Siindu Maasuu, Siindu Maasuu, Siindu Maasuu, Siindu Maasuu, Shindu Maashuu, Shindu Maashuu, Shindu Maashuu, Shindu Maashuu, Shindu Maashuu, Shindu Maashuu, Swadu Maasuu, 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 Badu Maaduu, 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 Badu Maaxuu. Aya, ina farsuwa, ina farsu. Bar connection kanaatu naa farsee firraanis aara connectionaati walleessini bahu jiraansa. Hayyee, ina farsu. Abshir, takka takkaan irra deebi'e abshirumaa. Eessa dhaabnee? Raa dhaabnee mi? Dhumaa rakkoon qabu. Raadu maarruu. Raadu maarruu. Raadu maarruu. Raadu maarruu. Raadu maarruu. Ayyee. Raadu maarruu. Zaidu maazuu. Ayyee, maan tana kami? Zaidu maazuu. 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 Sindu maasuu. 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 Egaa namaatu nun afarsinii jeefiin booda deebi'e, umaa rakkoon qabu. Namaatu nun afarsin jee. Sindu maasuu. Sindu maasuu. Egaa bar tanaaf nama hariyaansaa Faayizaa cicitaa jira. Mee usaa isin cicitutti hin jiru. Cicitu jiraame? Ay, takka dhufte gaa takka na qabatte. Cicitu jira? Cicitu jira? Aboo, namni dhaga'u jira. Siindu maasuu. Siindu maasuu. Yoo cicitee na biraa ni qaba. Siindu maasuu. Siindu maasuu. Shindu maashuu. Shindu maashuu. Shindu maashuu. Shindu maashuu. Likki jirtan na durooba. Swadu maasuu. Swadu maasuu. Swadu maasuu. Swadu maasuu. Swadu maasuu. Badu maaduu. Badu maaduu. Badu maaduu. Badu maaduu. Badu maaduu. Xaadu maaxuu. Xaadu maaxuu. Xaadu maaxuu. Xaadu maaxuu. Xaadu maaxuu. Xaadu maaxuu. Lakkoofsa kiyya boodaan isiniif hin barreessaa, akka bilbiltanii nan cinqineef hin barreessinii, lakkoofsa asumarraa warri harkattan. Warri lakkoofsaa gizee lakkoofsaa oliin viidiyoo irratti isinii baasaa, mara rakkoon qabu. Xaadu maaxuu. Xaadu maaxoo, xaadu maaxoo. Dura darsii hordofa. Zaadu maazuu, zaadu maazuu, zaadu maazuu, zaadu maazuu, zaadu maazuu. Ayndu maa'u, ayndu maa'u, ayndu maa'u, ayndu maa'u, ayndu maa'u. Uun jennu ayndu maa'u, ayndu maa'u, ayndu maa'u. Ghayndu maaghu, ghayndu maaghu, ghayndu maaghu, ghayndu maaghu, ghayndu maaghu. Faadu maafuu, faadu maafuu, faadu maafuu, faadu maafuu. Waalaikum salaam. Warri amma dhuftan. Faadu maafuu, faadu maafuu. Qabdu maaqoo, qabdu maaqoo, qabdu maaqoo, qabdu maaqoo, qabdu maaqoo, qabdu maaqoo, qabdu maaqoo. Kabdu maakuu, kabdu maakuu, kabdu maakuu, kabdu maakuu, kabdu maakuu. Lamdu maaluu, lamdu maaluu, lamdu maaluu, lu, lamdu maaluu, lamdu maaluu, lamdu maaluu. Ayyee, mimdu maamuu, mimdu maamuu, mimdu maamuu, mimdu maamuu. Nundu maanu, nundu maanu, numdu, nundu maanu, nu, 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 nundu maanu. Haadu maahu, haadu maahu, haadu maahu, haadu maahu, haadu maahu, haadu maahu. Yaadu maayu, yaadu maayu. Waalaikum salaam. Fayyaa. Amma darsiirraan jira, booda bilbilta. Yoo darsii Facebook online hordofu jiraachuu baatte, booda bilbilta. Amma darsiin dabarsu jira. Ayyee, ayyee, YouTube irratti ogguun baaseen siif darba. YouTube irratti niin baasaa, YouTube irra Gaaddisa Islaamaa irratti niin baasa, inshallah. Ayyee, ayyee, dhiifama. Warra Facebooka hin qabneetu bilbilate. Waawdu maawuu, waawdu maawuu, waawdu maawuu, waawdu maawuu. Yaadu maayyuu, yaadu maayyuu, yaadu maayyuu, yaadu maayyuu. Egaa maashaallaa, osuma shawaqni hin jiru, niin jira, hin jiru, niin jira, hin jiru. Walli raapparootaan isaa yaa'ii nu kadhachuu deema. Arraan tana namni barreeffamaa yaa'ii nu kadhatu waan hin jirre jecha shabaqni yaa'ii nu kadhachuu deema. Ajaa'ibaa! Gizee shabaqni akka ajaa'ibaatti tole, namaatu comment irra yaa'ii nu kadhata. Way ajaa'ibaa bar! Teenyatuun baasa. Egaa osumaan tiradhuu tiradhuu shabaqa ilaan qaammaa yaa'ii nu godhu jiru mooheemi. Ammaa saaretti deebi'uu deemaan isaa. Ayyee, sadeenuu walirra jenna ammaa sadeenuu fataa, kisraa, dummaa. Sadeenuu fataa, kisraa, dummaa walirra jenna, inshaallah. Walirra jennaa. Eegaa taraa sadii sadiin ja'a, qalbiin na hordoftanii na hojii jettan. Sadeenuu fataa, kisraa, dummaa akka kitaaba aliifaarra jiruttiin ja'a. Seera isaa tara sadii sadiin ja'a, sagalee teessaniin hin fedha kana booda. Waliigallee ani Fataa Kisraa Dummaas niin ja'a, akkanattiin kaa'ee jira. Viidiyoonis ni agartanii, viidiyoonis ni agarsiisa. Fataa Kisraa Dummaa sadeenuu niin ja'a, taraa sadii sadii jeetiin bira kuta. Sadeenuu bakka takka jirti, akka kitaaba aliifaarra jirtutti. Eegas booda lakkoofsa himoo isiniif achirra asii viidiyoo irra baasaa, sagalee teessanii ni dhageeffachuu godha. Daqiiqaa 30fi ammaas akkanatti naarre, ustaaza na jalaa maa kaasuu diddee ani maarree jettanii akkanatti naarre. Hogguu bilbiltan warri osoo dubbachuu jiruutis bikka dial jettu san qabatee irra taa'u, hogguu kun irraa bu'ee humnaan seena. Ustaaza ani yoo maana jalaan kaasne jettanii booda akkanatti naarre, anarraa miti, abbicha useetu hatara 120 keessaa tara takka seenteefi jira. Amma dur gaafa sagalee teessan isin dhageeffadhe. Ayyee, tanaafuu karaa darsii dubbachiiftuu goolabbiitti ci deema. Ni agartan, sadeenuu ni agartan. Ayyee. Alif fataa'a, alif kisraa'ii, alif dummaa'uu, a, i, u. Takka sadiin jaan jee. Alif fataa'a, alif kisraa'ii, alif dummaa'uu, a, i, u. Irraan deebi'aa tan xumuraa. Alif fataa'a, alif kisraa'ii, alif dummaa'uu, a, i, u. Maashaallah, bira kunne baaseen baa fataa baa, baa kisraa bii, baa dummaa buu, ba bi bu. Baa fataa baa, baa kisraa bii, baa dummaa buu, ba bi bu. Baa fataa baa, baa kisraa bii, baa dummaa buu, ba bi bu. Baabii eenyutu akkas jedha naa barreessa? Baabaa, baabii oguu jettan san baa fataa qabduu fi baa kisraa qabdu. Ganaa afaan Oromootiinis barreesseetiin Arabiin barreessaa isin jechuu ta'a bara. Gurra isin calaw. Na dhageessaniimi? Qubee afaan Oromootiinis barreesseetiin Arabii barreessaa isiniin jechuu ta'a inshaallah. Gurra isin calaw. Amma Arabii fi afaan Oromootiin isiniin jeemi, isin garseemi. Taraatti aantu baabii laalka, baabii baa fataa baa, baa kisraa bii, baa dummaa buu, baa bi bu. Bira kunne harfitti aantu deebina. Hayyee, taa fataa taa, taa kisraa tii, taa dummaa tuu, taa tii tuu. Taa fataa taa, taa kisraa tii, taa dummaa tuu, taa tii tuu. Taa fataa taa, taa kisraa tii, taa dummaa tuu, taa tii tuu. Maashaallah. Saa fataa saa, saa kisraa sii, saa dummaa suu, saa sii suu. Saa fataa saa, saa kisraa sii, saa dummaa suu, saa sii suu. Saa fataa saa, saa kisraa sii, saa dummaa suu, saa sii suu. Jiim fataa jaa achi dabra gaama. Jiim fataa jaa, jiim kisraa jii, jiim dummaa juu, jaa jii juu. Ayyee, Tawwii Ibraahim, hin dhaga'amu. Silkii teetirraa hin sa'a, silkii tee dhaamsadhu, qabisadhu. Jiim fataa jaa, jiim kisraa jii, jiim dummaa juu, jaa jii juu. Jiim fataa jaa, jiim kisraa jii, jiim dummaa juu, jaa jii juu. Ayyee, haa fataa haa, haa kisraa xii, haa dummaa xuu, haa xii xuu. Haa fataa haa, haa kisraa hii, haa dummaa huu, haa hi huu, haa fataa haa, haa kisraa hii, haa dummaa huu, haa hi huu. Hayyee, haa fataa haa, haa kisraa hii, haa dummaa huu, haa hii huu, haa fataa haa, haa kisraa hii, haa dummaa huu, haa hii huu, haa fataa haa, haa kisraa hii, haa dummaa huu, haa hii huu. Daal fataa daa, daal kisraa dii, daal dummaa duu, daa dii duu, daal fataa daa, daal kisraa dii, daal dummaa duu, daa dii duu, daal fataa daa, daal kisraa dii, daal dummaa duu, daa dii duu, zaal fataa zaa, zaal kisraa zii, zaal dummaa zuu, zaa zii zuu, zaal fataa zaa, zaal kisraa zii, zaal dummaa zuu, zaa zii zuu, zaal fataa zaa, zaal kisraa zii, zaal dummaa zuu, zaa zii zuu, raa fataa raa, raa kisraa rii, raa dummaa ruu, raa rii ruu, raa fataa raa, raa kisraa rii, raa dummaa ruu, raa rii ruu, raa fataa raa, raa kisraa rii, raa dummaa ruu, raa rii ruu. Maashaallah. Egaa reefuun tana waan hin dubbadhee jira. Harfiin raa gabatee qubee afaan Arabaa halluu adii keessa jirti. Raan egaa hogguu dubba sagaleen isin kennitu jechuudha. Hogguu dubbachiiftuu sadeenii wajji waliif finnu, waliin madaallu. Dubbachiiftuu sadeenii wajji harfii irraa raa, rii, ru, dubbachiiftuu wajji hogguu dubbannu sadeen keessaa takka keessatti sagalee furdoo kenniti. Fataa, kisraa, dummaa keessaa takkatti sagalee maal kenniti? Sagalee furdoo kenniti. Raa fataa raa hogguu jennu hidhiin teenya banaadha. Raa kisraa rii hogguu jennu hidhiin teenya banaadha. Raa dummaa ruu hogguu jennu hidhiin teenya kam taati, mee naa himaa? Hogguu dummaa wajjiin raa dummaa hogguu dubbisnu, raa dummaa ruu, hidhiin teenya kam taati, naa barreessaa mee? Hidhiin teenya kam taati? Raa dummaa ruu, raa dummaa ruu hogguu jennu hidhiin teenya kam taati mee? Hidhiin teenya maal taati? Hidhii firraan qabdanii? Maashaallah, ruu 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 ruu, hin cufamtu. Akka taatu jira. Geengoo, maashaallah. Ruu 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 jennaan. Raadummaa ruu, raadummaa ruu. Kanaafuu raadummaa ruu, harfiin raa dummaa hojii hogguu walii dhufte, harfiin raa dummaa hojii hogguu walii dhufte geengoo taati. Harfiin raa dummaa hojii hogguu walii dhufte ruu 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 hogguu jennu, fakkeenyaaf qubee afaan Oromoo raa fi uu gizee walii dubbisnu, ruu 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 hogguu jennu hidhiin teenya geengoo taati. Ayyee, ruu hogguu jenne hidhiin teenya geengoo taati. Tanaafuu. Harfiin yookaan qubeen arabaa raan hogguu dubbachiiftuu arabaa dummaa wajji walitti dhufte sagalee furdoo kanniti. Irraan deebi'a. Harfiin yookaan qubeen arabaa raata jennuun dubbachiiftuu arabaa gabaabduu sadii wajji hogguu walitti dhufte keessaa raaguu jennee raa hidhiin teenya banaadha. Rii hogguu jennee kisraa wajjin dhufte hidhiin teenya banaadha. Hogguu dummaa wajji walitti dhuftu. Ruu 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 hogguu jennuun hidhiin teenya geengoo waan taatuuf jecha maali? Harfiin yookaan qubeen arabaa raan dummaa wajji hogguu walitti dhufte sagalee furdoo nu kanniti. Sababa hidhiin teenya geengoo taatuuf jecha. Akka waliigalaatti raa qofa yoo fudhanne gabatee halluu adii keessatti hin barreessee sagalee qalloo kanneeti. Sababni niin adii keessa barreesseef maali yoo jettan, sadii keessaa lama gara tokko taatee waan jirtu jecha gara irra caalaatti hin madaalchise. Silaa harfii dubbachiiftuu afur qabaattee lama lama taate 50-50 jeetiin cinaan akkana garuu dimtsi bilchaa baanan sani caalmaa harkaatiin fataa fi kisraan harka gisee baanan gara takkatti achi baanamtee hidhii banamtuu yookaan halluu adii keessa sagalee qalloo. Kanaafuu dummaa wajjin harfiin raaguu dubbachiiftuu dummaa wajjin walitti dhuftee sagalee furdoo kanniti, sababaan hidhiin teenya geengoo waan taatuuf jecha. Ayyee, kun ifaa bira kunni maashaallah. Zaayidummaa zayfataa za zaay kisraazii zaayidummaa zuu za zi zu zayfataa za zay kisraazii zaayidummaa zu za zi zu zayfataa za zay kisraazii zaayidummaa zu za zi zu siin fataa sa siin kisraasii siin dummaa suu sa si su siin fataa sa siin kisraasii siin dummaa suu sa si su siin fataa sa siin kisraasii siin dummaa suu sa si su shin fataa sha shin kisraa shi shin dummaa shuu sha shi shu shin fataa sha shin kisraa shi shin dummaa shuu sha shi shu shin fataa sha shin kisraa shi shin dummaa shuu sha shi shu. Hayyee, swad fataa sa swad kisraa si swad dummaa suu swa si su swad fataa sa swad kisraa si swad dummaa suu swa si su swad fataa sa swad kisraa si swad dummaa suu swa si su ضاد فتحة ضاء ضاد كسرة دي ضاد ما دو ضا دي دو ضاد فتحة ضاء ضاد كسرة دي ضاد ما دو ضا دي دو ضاد فتحة ضاء ضاد كسرة دي ضاد ما دو ضا دي دو طا فتحة طا طا كسرة طي طا دما طو طا طي طو طا فتحة طا طا كسرة طي طا دما طو طا طي طو طا فتحة طا طا كسرة طي طا دما طو طا طي طو ذا فتحة ذا ذا كسرة ذي ذا دما ذو ذا ذي ذو ذا فتحة ذا ذا كسرة ذي ذا دما ذو ذا ذي ذو ذا فتحة ذا ذا كسرة ذي ذا دما ذو ذا. Dhiifamaa, wanti tun dummaadha'i uudha barruun ii jettu dogongoraan seentee uu wayyee inshaallah. Zaadummaa zuu uudha. Dhiifamaa, dogongoraan seentee wanti gizeen edit godhuu dogongoraanii. عين فتاة، عين كسراء، عين دماء، عين عين فتاة، عين كسراء، عين دماء، أ أ عين فتاة، عين كسراء، عين دماء، أ أ عين فتاة، عين كسراء، عين دماء، أ أ عين فتاة، غ غين كسرى، غي غين دماء، غو غ غي غو غين فتاة، غ غين كسرى، غي غين دماء، غو غ غي غو غين فتاة، غ غين كسرى، غي غين دماء، غو غ غي غو فا فتا فا فا كسرى في فا دماء فو فا في فو. وعليكم السلام ورحمة الله. فا فتا فا فا كسرى في فا دماء فو فا في فو فا فتا فا فا كسرى في فا دماء فو فا في فو قاف فتا قا قاف كسرى قي قاف دماء قو قا قي قو قاف فتا قا قاف كسرى قي قاف دماء قو قا قي قو قاف فتا قا قاف كسرى قي قاف دماء قو قا قي قو كاف فتا كا كاف كسرى كي كاف دماء كو كا كي كو كاف فتا كا كاف كسرى كي كاف دماء كو كا كي كو كاف فتا كا كاف كسرى كي كاف دماء كو كا كي كو لام فتا لا لام كسرى لي لام دماء لو لا لي لو لام فتا لا لام كسرى لي لام دماء لو لا لي لو لام فتا لا لام كسرى لي لام دماء لو لا لي لو لام فتا لا لام كسرى لي لام دماء لو لا لي لو ميم فتا ما ميم كسرى مي ميم دماء مو ما مي مو ميم فتا ما ميم كسرى مي ميم دماء مو ما مي مو ميم فتا ما ميم كسرى مي ميم دماء مو ما مي مو نون فتا نا نون كسرى ني نون دماء نو نا ني نو نون فتا نا نون كسرى ني نون دماء نو نا ني نو نون فتا نا نون كسرى ني نون دماء نو نا ني نو ها فتا ها ها كسرى هي ها دماء هو ها هي هو ها فتا ها ها كسرى هي ها دماء هو ها هي هو. Haa fataa haa. Haa kisraa hii. Haa dummaa huu. Haa hii huu. Wayii ah. Haa fataa haa. Wayii. Haa kisraa hii. Haa dummaa huu. Wayii hafuurri na kutame. Haa hii huu. Hafuurri na kutame gaa osoo haa jiru. Waaw fataa waa. Waaw kisraa wii. Waaw dummaa wuu. Waa wii wuu. Waaw fataa waa. Waaw kisraa wii. Waaw dummaa wuu. Waa wii wuu. Waaw fataa waa. Waaw kisraa wii. Waaw dummaa wuu. Waa wii wuu. Yaa fataa yaa. Yaa kisraa yii. Yaa dummaa yuu. Yaa yii yuu. Yaa fataa yaa. Yaa kisraa yii. Yaa dummaa yuu. Yaa yii yuu. Yaa fataa yaa. Yaa kisraa yii. Yaa dummaa yuu. Yaa yii yuu. Maashaallah. Egaa baga nagayaan dhuftan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Haareen namoonni ammaan tana ol seentan, jazaakumullahu khairal jazaa. Dhiyaadhaa, dhiyaadhaa. Arraan tana dubbichiiftu goolamnee jirra, dubbachiiftuu arabaa gabaabduu goolamnee jirra inshaallah. Wanni nu hafu imoo lakkoofsa imoo kiyyaa isiniif kannee han bilbilee eessarraa eegalla? Sadeenu fataa kisraa dummaa akka dur alif fataa alif kisraa alif dummaa haja'u barees akkatti jirutti akkaan ani sagalee amma isin niijee kana jettanii alif fataa alif kisraa alif dummaa nama wallisu jiru hawwisoo akkas akkan taane, akkas akkan taane. Waalaikum salaam. Dhiyaadhaa namni amma dhuftan. Egaa alif fataa alif kisraa alif dummaa. Hello, assalaamu alaikum. Kuttee shakkee bilbila isiniifin kannaa. Egaa irraan deebi'a. Hello, assalaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyeeni jetta hajiime. Mashallah, alif nasba, alif kibda, inni hafteessa sheekata dur. Jechuun eegaleetiin nasbaa kibdaa fi ruffaas eegaleetiin akkaan ani itti bareensaa fataa fi kisraa fi dummaa jala cukute. Bilbila isinii kan abshir gara bilbilaatti isinii godhaayee akka beektutti oofi fataa jettuu nasbaa jettuu lachuutu ni taati, ni qeebala lachuutu. An sagaluma dubbachiiftu qofa sirritti akka qubee afaan oromoo jeessanii naa barre sanumarra hin ajaga baay'ee. Alif fata, alif fata, Ayyee. alif kisra'i, Ayyee. alif dumma'u, Ayyee. a, i, u. Maashaallah, takbiir! Awwalaan dhufan kaarranaa dhuftan. Maashaallah, jazakallahu khairan jazaa. Ba fata, Ayyee. ba fata, Baafata abbaa. ba kisra, ba kisra'i, Ayyee. ba dumma'u, Bu baan eegallaga. ba bi, Ayyee, maashaallah. Cufan finnu gaa, cufa yoo ni finna jenne, cufa yoo ni finna jenne nama karaa jiruun nutti haadha. Ayyee, sadi sadi jennaa, sadi sadi. Ayyee, ofi gosa biraa. Tatti aantu ta sadaffaa jii. Ta fata, Ayyee. ta kisra'i, Maashaallah, ayyee. ta dummadu, Ayyee. ta ti tu. Maashaallah, jazaakallahu khairal jazaa. Ayyee, eegaa ilaataatti namni amma jettan. Hello, assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Zainab Hassan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Harfii sadaffaa saarraa eegalii jii. Sadii jetta. Hello. Alo baaba. Oofi maashaallah baabaa guyya tokko kana garaan dhaa dirgim 660 80 9 na jiru jira. Ayyee baa alif baa taa jeemi saarraa eegaleeti. Ni dhageessaa? Hello. Wayi kuttee gaa wayi kuttee. Hello assalaamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Hayyee harfii afraffaa shanaffaa fi ja'affaa jetta. Saa jiim haa jetta. Sadeen hayyee. Biltan. Iimoo qofa bilbilaa lakkoofsa bilbila kiyyaatti isin bilbilinaa sagantaan kara muramtii dhiifama guddaa wajjin obboleeyyan kii qaqqaalii. Hayyee. Oofi. Saafa taasaa. Taakka. Taakka siraa. Oofi gaa. Hayyee. Taanoo. Maashaallah sadee walirratti. Saasisu. Maashaallah harfi itti aantu itti deemaas qubee itti aantu. Jiim. Jiim fatajaa. Maashaallah. Jiim kisaajii. Maashaallah. Jiim dummaajuu. Maashaallah. Jaajiju. Maashaallah haatti de. Ha saha. Maashaallah. Ha kisrahi. Maashaallah. Ha dummahu. Maashaallah walitti. Ha hihu. Maashaallah takbiir. Maashaallah jazaakillahu khairal jazaa. Naa jabaatte barattuu tiyya. Ah. Hayyebbaan taraa. Assalaamu alaikum. Hayyee. Haarraa eegaleeti. Haarraa eegali. Haa booda tayyibtu san harfii torbaffaarraa eegali. Torbaffaa saddeettaffaa saglaffaa. Haarraa inni eegala. Haa jettee jirti. Haa ta torbaffaarra jirtu. Hayyee. Haa taa ka taa ka. Hayyee taakka maashaallah. Kisraakii. Maashaallah. Kaafku. Kaafdummaakku. Haan jee. Hayyee. Haa hii hu. Maashaallah hayyee. Dal. Dalfa daaddaa. Maashaallah. Dalfa daaddii. Eh? Kisra. Dal kisraaddii. Maashaallah. Dal dummaaddu. Maashaallah. Dii du. Maashaallah. Dalfa daaddaa. Maashaallah. Akkana. Kisraaddii. Maashaallah. Dal dummaaddu. Maashaallah. Dii. Maashaallah jazakallah. Takbiir. Takbiir. Jazakallah khairan. Ayyee maashaallah. Abbaan taraa dafaa seenaa. Abbaan taraa dafaa seenaa. Ayala ilililililil. Silaa amma ililchuu beeka isiniif hin ililcha. Abbaan taraa ilililil. Alo salaamu alaikum. Hello. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyee raarraa eegaleeti. Raa zayii fi siin jette. Rafatarraa. Maashaallah. Raa kisraarrii. Maashaallah. Raa dummaarru. Maashaallah. Raa rii ruu. Maashaallah. Zay. Zay fatarzaa. Maashaallah. Zay kisraazii. Maashaallah. Zay dummaarru. Maashaallah. Zaa zii. Maashaallah. Siin. Siin fataasaa. Maashaallah. Siin kisraasii. Maashaallah. Siin dummaasuu. Maashaallah walitti. Taa suu. Takbiir. Assalaamu alaikum. Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abbaan taraa wa ilmaan kiyya. Jamiila humnaan seeni akka ayyee assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee maashaallah. Suwaad irraa shiin irraa eegale shiin suwaatii fi daad. Shin fataashaa. Maashaallah. Siin kisraashii. Maashaallah. Siin dummaashii. Maashaallah. Saa shiin suu. Maashaallah. Suwaad. Saad fataashaa. Maashaallah. Saad kisraashii. Maashaallah. Saad dummaashii. Maashaallah. Sa. Maashaallah takkaa si hafee. Baat. Itti dabalaman gaa. Baat. Sadaffaa sadisa jennaan. Sigee. Daad fataad. Daad fataadda. Ayyee maashaallah. Daad kusaaddu. Maashaallah. Daad dumaaddu. Maashaallah. Daad diimtuu. Takbiir. Maashaallah. Rabbi si haa laaffisu ta'a ammaa achiitis akkanumatti. Ayyee waa maashaallah waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abbaan taraa abbaan taraa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Yaa ilma kiyya baga nagayaan dhufte ayyee. Xaafi zuwaafi ayin. Fataa ay Israa'ii Ayyee ay Ummu ayyee ay O ayyee maashaallah. Anaa jiraatu mangistii kiyya jiraatu. Abshir maashaallah jazaakallahu khayral jazaa yaa lubbuu akkami nagayaan haa qabdaami jabaadhu gaa. Wallahi jira wallahi alhamdulillah jazaakumullahu khayran rabbiin kudura qabu isin biraa jiraatu ilmee keessan haaroo rabbi haa taasisu wallahi. Amiin amiin walumaanuu inshaallah. Ayyee jazaakallahu khayral jazaa ayyee. Umurayyaan amma dhufta moo waalaikum salaam baga nagayaan dhufte si jala tare. Dinkeeli. Hello. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa bo'ifame telefoonaanis waaniin telefoonaanis onlaayinii irra jiru. Eessarraa akka jirtan hin beeku waan hin dawwatu jiru. Achirraa hin eegalaan haima. Ayyee harfii faa fi qaafii fi kaafirraa sadeen keessaa faa qaaf kaaf. Haya, faarraa hin eegalaami? Ee Ayyee. Faa fathaa faa maashaallah faa kisraa fi maashaallah faa dummaafuu maashaallah walitti faa fi fuu maashaallah qaaf qaffataa qaa maashaallah qaf kisraaqii maashaallah qaf dummaaquu maashaallah qaa qii quu maashaallah ayyee takkaafe kaaf lam fataa kaaf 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 kaffataa kaa maashaallah kaffataa kaa maashaallah kaf kisraakii maashaallah kaf dummaakuu maashaallah kaa kii kuu maashaallah takbiir umriin haa dheeradhu Allahu akbar maashaallah ayyeetillee nagiyaa Assalaamu alaikum. waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kanagaa kanagaa hello Assalaamu alaikum. waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh laam miim nuun Jiramee sheekha. laam miim nuun sadeen kan oofi laam irraa eegali Laam fataa laam maashaallah laam kisraalii maashaallah laam rufaalluu maashaallah oofi laa lii luu maashaallah miim miim fataa maa maashaallah mii maashaallah miim rufaamuu maashaallah maa mii maashaallah nuun fataa maashaallah ala nii maashaallah nuun rufaalluu maashaallah nuun dummaanuu maashaallah naa nii maashaallah takbiir ah hayyaakillah wallahi rabbi umrii si haa dheeressuun ayyee jazaakallah amiin amiin jazaakumullah khayran. ayyee assalaamu alaikum abbaan taraa ala yeroo ni qabnaa hello hello bikiraa jalqabdu moo haa waawi fi yaa sadeen hafte haa waawi yaa Haa fataa haa maashaallah haa kisraa hii maashaallah haa Hu. Maashaallah. Ha. Hi. Hu. Maashaallah. Waa fataawaa. Maashaallah. Waa fikraawii. Maashaallah. Waa dummaawuu. Maashaallah. Waa wii. Waa wii wuu. Maashaallah. Yaa. Asirra laan fataa. Yaa yaa yaa. Yaa ta xumuraa. Yaa. Ta daankiyyee fakkaatu Yaa san. fataa. Maashaallah ayyee. Yaa fikraawii. Ayyee maashaallah. Hayyuu. Maashaallah. Yaa. Yi. Yu. Jazaakillahu khayra jazaa. Ayyee umrii naa dheeradhu yaa barattuu tiyya qaalii. Ayyee jazaakillah. Egaa haa'ikaa maan taane wutte egaa dafii bilbili. Hello. Alo. Hello. Haa. Assalaamu alaikum. Alif ba ta o fi sadee wal jala. Alif. Ba. Taa. Fataa kisraa dummaa oo. Alif fataa baa fataa baa maal kisraa alif dummaa oo akkasitti hin oofne jii kaasan. Fataa wajjin. Hayyoo. Alif fataa. Hayyee. Baa fataa baa. Maashaallah. Taa fataa. Bakka kisraa fi dummaa oo. Taa fataa saa. Hayyee maashaallah ilaal sadi sadi. Fataa kisraa dummaa ilaallee bar maashaallah. Hello. Kisraa fi fataa qaraaree amma. Egaa laal alif fataa alif kisraa alif dummaa oo akkasitti fataa kisraa dummaa sadeenu cufaanu. Alif fataa. Alif kisraa. Alif dummaa. U. A. I. Maashaallah akkanaaf fedha kun hayyee baa. Baa fataa. Baa. Baa kisraa. Bii. Baa dummaa. Buu. Baa. Bii. Buu. Maashaallah. Taa fataa. Taa fataa. Taa. Taa kisraa. Tii. Taa dummaa. Tuu. Taa. Tii. Tuu. Maashaallah umrii dheeradhu baga naaf jiraatte baga bareettu barattuu xiyyanaa taate jazakallah. Amma seeni gaa. Hello. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagalee namarraa liqeeffattee dhufteessa? Alhamdulillah dhuma carraa ka argadhe yaa baddustaasa yeroo hunda carraan argadhu. Maashaallah oofi oofi oofi. Eessarraayi? Thaa jiim haa. Haarraayi. Eh. Hafataayaa. Ayyee. Hafataa. Thaa fata. Israa'ii. Eh. Oofi haa oofi oofi. Israa'ii. Ayyee. Haadummaa'uu. Ayyee. Haahiihuu. Ayyee haa. Qaa. Jiim ji'a jiim jiim. Jiim fataanjaa. Ayyee. Israanjii. Ayyee. Hindummaanjuu. Ayyee. Jaajiihuu. Ayyee haa haa. Haa fataa haa. Haa haa booda jirtu haa ta torbaffaa. Haa fataa haa. Ayyee. Haa kisraaqii. Ayyee. Haa dummaaquu. Ayyee. Haa kiifuu. Maashaallah jazaakillahu khayral jazaa. Ayyee galatoomii umrii dheeradhu. Ayyee jazaakillah. Silkiin ka'umaa diddisa. Hello. Hello. Assalaamu alaikum. Hello. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Oofi sirriitti hin dhaga'u jira. Sirgee quba rubaanii ta'ati irraalaan tiyya miiliyoona yoon keessi biratti Siif barreesseeta. Ana bar. Ayyee ofi ofi. Eejarraa hin oomee ittiin tuqa. Daal daal irraa eegale itti naa tuqi haa. Ayyee daal fataa daa. Maashaallah. Daal kisraa daal fataa daa. Maashaallah oofi. Daal kisraa dii. Ayyee. Daal dummaa duu. Maashaallah. Walitti daal dii duu. Akkana laal. Ayyee raafata raa. Zaal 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 takka irraa utaalte. Zaal. Maaleesh maaleesh. Ayyee. Zaalfata zaa. Ayyee maashaallah. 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 Itti dhoof. Ayyee. Raa kesraa raa dumaruu. Ayyee. Raa rii ru. Maashaallah jazaakallah. Amma dhibba kee tan kumaa san irristee mifirra. Ta kuma achirra naa barreessite sana raaqigaa. Risaalaan naa seenuu dideettee na barreessite ijaaf keessa haaree. Ayyee abbaan taraa abbaan taraa. Daqiiqaa 5 qabnaa. Daqiiqaa 5 qabnaa. Binti Alii maal dhabde? Shaashiishuu jennaan shaashii tam jennaan tamatatti hidhatte sen jeen. Ayyee. Hello. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eessarraa eegal? Afisitiin hima warri bilbilaan bilbiltan bilbilan bilbilinaa obboleeyyan kee iimoo qofaan jee dhaabsi jala hin kaasaati yaa rabbi. Bikirraa kaastu zaay siinii fi shiin zaay siin shiin zaay irraa eegali. Oofi oofi Irraa eegalu? zaay irraa eegali eegali. Zayin fataaza. Ayyee. Zazi. Maashaallah Zayin du. Zazizu. maashaallah Si. Sa. Maashaallah. Ayyee Masu. maashaallah Si. maashaallah Fatash. maashaallah Kisrashi. maashaallah Sin duma. maashaallah Si. Shu. maashaallah jazaakillahu khairal jazaa. Ayyee hedduu galatoomi. Warri bilbilaan bilbiltanii fi waasaappiin bilbiltanii bilbilinaa iimoo qofaan kannee. Hello. Assalaamu alaikum. Hello. Niin dhagaya. Waalaikum assalam. Ayyee Waalaikum assalam. ayyee Ayyee ustaazuna. Su'aad Eessarraa isinii gara. Su'aad irraa eegali Su'aad daad xaa sadiin kan Saadirraa? eeyyeen Okay, inshallah. Saada fadansa. maashaallah Saadu maasu. kisraa Saad israasi. maashaallah Saad si si saasi. maashaallah ayyee daad Daad fataadda. maashaallah Daad kisraatti. maashaallah Daad maasu. maashaallah Adiidu. ayyee xaa'oo Xaafataadda. ayyee Saad kisraatti. ayyee Saad maatu. ayyee walitti Xaa ciitu. maashaallah jazaakillah hedduu galatoomii. Maashaallah maashaallah eegaa warri hello hello fam fam hello Wuy. Egaa obboleeyyan islaamaa dubbachiiftuu arabaa sadeen gabaabduu laallee jirra. Dubbachiiftuun afaan Oromoo eegaa gilgaala sagantaa boruutiin himaa. Dubbachiiftuun arabaa ta'eef dandeessee dhaabbatoon sadii fataa kisraa dummaa akka qubee afaan Oromootti A, I, U ha jennuuni. Garuu qubeen dubbachiiftuu shani. Qubeen dubbachiiftuu shani. E fi O'tu hafa. E fi O tamaraa. Qubeen afaan arabaa dubbachiiftuu lama tan hin qabdu yoo qabaatte tanfaadha. Inshaallah sagantaa boruutti walitti deebina. Dubbachiiftuun Arabaa shanii sadii ta'eef dandeessee fataa kisraa dummaa yookaan nasbaa kiddaa fi ruffaata jennuun shaniin amma laallee, sadeen amma laallee kana. Dubbachiiftuu Arabaa ee abaacaadaa ee takkanaa san yookaan akka gamanaa laaltan takkanaa san fi oo tamaraa san boruun laalla. Arabninis qubeen Arabaatis dubbachiiftuu E fi O ni qabdi. Sagantaa boruun laalla inshaallah. Sumayyaa Mahamad, boru durarra qubarra qabiite akka obboleessa keenya jedhee tana tara kobamoo risaalaa xiyyannuuf na eegte sanitti.